Maal qabdaa Rabbii kee biraa toltuu hojjatte? Maal qabdaa Rabbii kee biraa khayrii dhokatte? Tan si fi Rabbii kee jidduu qofatti hafte. Tan si fi Rabbii kee jidduu qofatti hafte. Santu gaachana siif taha yoo rakkoon dhufte. Santu gaachana siif taha yoo rakkoon dhufte. Zamanni akkam hammaate laala obbolaa. Jibbinsa dachii balleesse dhabne jaalala. Namumaa nagaan ooleetu faallaa Akkuma isin ilaaltanii gartan kanaa yeroo dhaabbanni akka jirutti jijjigee ilmaan ilkoo tokko hin qabne Rahmaan malee eega Rabbiitiis isin malee ilkoo tokko hin qabne manni akka isin gartan kanatti manni dheerinni mitira 10 akkasumatti ammaas garaan isaa mitira 6 ta'e yeroo amma jiru tana yatiimaa irratti jigeeti argamaa jira. Roobni akka agarru kanatti akka jirutti irra jigee bishaan akka jirutti naqaa galaanni sirra seeraa jira. Kana wajjin maatiin kun ilmaan afurii fi namaa waqayyoo ni jira mana seeraa. Ijoolleen abbaan wajjin maatiin nama afurii. Akkana wajjin maatii mana ammaas roorrifamtee mana hidhaatti irraa keessaa hidhaa jirti jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya yeroo amma jiru tanaa wajjin qabatee baatii Ramadaanaa wajjin qabatee Kheyrii carraatti namni gartee argachuu qabu insha Allah amma kun carraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala baatii Ramadaanatti wajjin wal qabatee manni yatiimaa kunilleen yeroo tana akkana ta'uu wajjin wal qabatee namni Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaa laaffise baatii Ramadaanaa tana wajjin qabatee qarshiin takka taarraa mana yatiimaa kana keessa sii seente ilmaan keessanillee Rabbi isinirraa jajjabeessi jecha waan guddoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala jaalatu Tan gartee baatii Ramadaanaa keessatti akkaan gartee guddattee dalagamu. Yatiimaa cinaa dhaabbachuu baatii Ramadaanaa biraas dabree keessaahuu yatiimaa ammas ilmaan abbaa manaa irraa ol qabu hin qabne. Ilmaan gartee ijoollee tana gartee manni kun isin irra jigaa hamtuu tana irraa laalee gartee irraa ol qabu hin qabne eega Rabbiiti isin taqabdu jechuudha. Kanaa jecha waan kana qixa sirriitti yeroo gabaabaa keessatti manni kun akka ijaaramu dhaamsa gartee gama keenyaa gama keessanillee dabarsina warri asuma hojii jiruu fi Warri gartee ammallee daawwattoonni keenyalleen warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yatiimaa gargaaruun qadrii isiidhaa beektan hundinuu nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amantii islaamaa Rabbi kanneefi akkasuma amantii islaamaa hin qabnelleen gargaarsa kana keessatti hirmaattanii mana gartee ilmaan abbaan qabne abbaan gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajala isaatiin qaaxaroo isaatiin biraa fuudhe manni silaa ilmaan abbaa qabu ilmaan nama qabu kana ta'ee hin argamu waan ta'ee jecha namni qoma dhawateeti waan kana keessaa baa'u tattaafata waan ta'ee jecha insha Allah Rabbiilleen sababaa tanaan nu nasaruun oolu Rabbiilleen subhaanahu wa ta'ala cinaa gad dadhabaa teenya rakkoon jiru sababaa tanaan waan nu furuudhaaf shakkiin takka hin jirre jecha manni kun irraa ol qabamnaan Rabbiin teessan rakkoo isin irraa ol qaba jenneeti yaadna. Kanaafuu bakki jirtanii yeroo gabaabaa keessatti warri waan kanaaf Baatii Ramadaanaa baatii rahmataa baatii ollaan ollaa to'atu baatii qabaataan rakkataa ittiin to'atu waan taateef baatuma tana keessa immoo namoonni baay'een abbootii rabbii waa itti kanne mana isaa bareeffatee afataa itti bitatee kaan qalama irraa jijjiirratee akkasuma waan nyaatullee akka hin dararamne jecha raashinaa lubaluu kan mana kaayyatee baatiitti keessa qalbii takkaan itti soma. Bifuma kanaan immoo faallaa kanaa namoonni baay'een magaaluma teenya tana keessatti haala kana fakkaatuun jireenya nyaata jiraatu bira dabree galaanni mana yatiimaa manaa jechuudha. Abbaan kaleessa akkuma keenya nama dalagatu ture. Nama maatii isaa qixa sirriitiin akkuma nama onnaatti ilmaan isaa barsiifachaa ilmaan isaa jiraachifachaa ture Rabbi rahmataa godhu obboleessa keenya nama deebii jechuudha. Namoonni baay'een ni beekan. Dhalootaanis naannuma tana jireenyaas asumatti magaalaa tana keessatti hojjechaa ture. Egaa fuula Rabbii deeme maatiin isaa immoo garuu haala hin taane keessa jira. Kanaaf nuti namni Rabbiin itti waa kanne mana tokkichaa kana ijaaruun akkuma Oromoon makmaaksaan jettu Xuuxxoon shantam nama tokkotti baadha nama hedduudhaaf immoo faaya akka jedhan san mana tokkichaa kana ijaaruun dadhabe. Baatiitu baatii keessa Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam yatiima ittiin to'atu ollaa namoota rakkate ittiin to'atu waan taateef baatii tana keessa namootu waan dandeenyu xiqqoo dandeenyu. Manni kun wanni inni barbaadu tokkoffaa maatiin kun wanni inni barbaadu nyaata barbaada. Inni itti aanu immoo manni hojii bifa isin agartan kanaan galaanni itti seenee afata tokko hin qabu manni kun nama rifachiisaa jira. Kana keessa maatii nama 10 caalutu as keessa abbaa bulkeetii tokko danda'u, abbaa simmintoo tokko danda'u, abbaa qorqorroo tokko danda'u, abbaa muka tokko danda'u. Abbaa fuulii nama tokko qabuu danda'u, abbaa immoo humna isaatiin illee qabuu danda'u. Dhufee yeroo gabaabaa keessatti osoo baatii Ramadaanaa hin dabarre manni kun ijaaramee maatiin kun bifa akka kan itti soomanaa jirruun nagaa keessatti akka soomantuuf hundi keenya namoonni social media hordoftanis, warreen biyya alaa jirtan, warri biyya keessa jirtan, hunda keenya dargaggoo qabaataan, namoonni Rabbiin waan kana gurra isaa dhageessise hundinuu waan dandeessu osoo hin hanqanne akka bira Jedhanii rakkinni mana nuti keessa jirru kun kan walaatanii gartan keessaan irra wayyaa alaan deemaa jira. Maatiin mana kana keessa jirtu hirriiba qabdu, guyyaa sirraftu, halkanii sirraftu. Maaliif hin rafne? Manni jigee jiranii yoo nurra jigaa, yoo nurra lafa dhahaa waan jiru yaadanii jiru. Yoo as keessaa gabbaara bakka itti gabbaara hin qabatu, yoo as keessa rafnaa hirriibni dhufu. Sallallahu alaihi wasallam namni yataamaa takka cinaa dhaabbate naaf inni jannata keessatti akkanaa jeeti quba kana ol qabee garsiise. Saniif yataamaa tana cinaa haa dhaabbannu. Abbaan waa qabus qabeenyaan, abbaan humna qabus humna isaatiin, abbaan yaada qabullee yaada isaa nu gumaachee waan kana waliin tabbaa baanu isiniin jenna. Yeroo yeroo gammachuuti maatiin mana kanaa gadda keessa jirtan jirti. Ilmaan mana kanaa gadda keessa jiran, haati manaa hidhaa jirti, hidhaa jiraachuu jechi gadda keessa jirti. Saniif walumaanuu wal quba qabaannee kaasiitii fi kan biraa hundinuu gadda kana biraa dabarsinee akka sammuu isaanii tasgabbooftu. Yoo nuti barnoota irraa isa duuba deebitee yoo nu mana barnootaa qote wanti kun duubaa diidee jechuudha. Mana barnootaa inni gammachuun hin barannu. Yoo mana keessa teenye gammachuun hin teenye teenye jeenye maalitti nama rifachiisaa itti obboleeyyan keenya nu Rabbii waatti beeku akka waan kana keessatti wal dorgomnu dhahaa jechuudha. Nagarii harkaarraa harkumaatu nama quubsa. Wanni mana kana dhufnee keessa dhaabbanneef, bakki nuti keessa dhaabbachuu jiru tuni yaa galaanaati bakki kun. Galaanaatu asiin dhufee asiin ulaanaan ba'u jira. Abbaan mana kanaa nama Rabbi sodaatu, nama ibaadaa qabu, ka gaafa inni jiru keessatti yatiima akkanaatiif illee akkasumatti harka qalleeyyii biraan illee harka tolatti oolaa ture. Har'a garuu dabaree dabaree ilmaan isaatii. Rabbiin ilmaan keessan isin duraa hin jeeqsin. Hedduu xiqqoo ani waan maatii kanaa ollaan jira. Caalatti immoo namoota kaan irraa adda waliin namoota irraa adda ta'u yoo ta'e ollaadhaan jira. Illee nama xiqqoo wal harki yoo ittiin dubbachuu dandeessu ni baachi. Hangaan isaan kanaatti illee wallahi mana ijaarin yookaan nama fidaa ijumaamee deemaa namoo mana kanallee isaan hedduu magaalumaan galu jira. Maaliif caalatti wallahi keessattuu isaan keessaa namni takka isaan namni qalbiin isaa adda addaa dhuguu xiqqoo ta'e. Maal qabdaa Rabbii kee biraa toltuu hojjatte? Maal qabdaa Rabbii kee biraa khayrii dhokatte? Tansii fi Rabbii kee jidduu qofatti hafte, Tansii fi Rabbii kee jidduu qofatti hafte, santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhufte, santu gaachana siif tahaa yoo rakkoon dhufte. Zamanni akkam hammaatee laala obbolaa, jibbinsaa dachii balleessee dhabne jaalalaa, namumaa nagaan ooleetu fallaadhaan bulaa. Mana bahuu kan kee malee hin beeytu galaa, furmaanni waan kanaa maalii yoo laaltu falaa? Iccitii Rabbii kee wajjin qabdu siif tolaa, khayri waan Rabbii himattu qabaadhu obbolaa, khayri waan Rabbii himattu qabaadhu obbolaa.